Inni nama nama maallaqa hin qabaanne kabajamu jechuudha. Kabajaan namaatti maallaqaan taate jechuudha. Bishaan hojjechiisa. Mee namni eegee namni bakka waraqaa tanaa achi kabajamu eegale. Kabajaan namaa maali jechuudha. Maallaqa hin qabne akka abbaa isaa ta'a. Haa dhufu inni illee haa dhufu. Dhugaa jirtu walitti himnee tuma. Wanti maal sitti baana malee hawaasaan akkana miti. Ilaalcha ilma namaatiif qabu yoo sirreessine waan takka haala kana waliin deemuu hin dandeenyu. Abadan. Haa? Durba kee? Maali garuu duubatanii Maali maa qaatee fi kunuunsa moo? maali? Baasii bira ta'uu agarra isaatu na aarse. Maaltu si aarsa akkasuma akkamitti si aarsa? Akkamitti namni tiiticha bishaan keessa beelamaan jira. Ilaalchi inni namaa qabu ilaalcha akkami? Waan akkana akkamitti ilaalta? Guyyaa sun guyyaan akkasuma duraan akkamitti bari ija jira afaan kana laal. Afaan kana isaa oliin akkamitti haasa'a? Akkasuma waan ijaan takka illee hin jirtu. Akkasuma waan ijaan takka hin jirtu. Namni ilma namaatiif kabajaa qabaachuu qaba. Hay. Duuba isa dhiisa haa amma naaf siimi ol beeku. Hojii osoo si hamuutti deemaa jiru. Hay. Osoo inni si bira taa'u akkas naan jee osoo inni si bira taa'utin ol deebi'a. Isan dhiifte isa natti namatti isa ta'an anaaf beekami. Akka keetiitii maal sitti himadda? Abbaa qabeenyaa jettanii wal jala yaatanii asitti sitti himadda. Aboo idun jajirin akka raamti maal ta'e? Horii suuraa nama baxiraan akkasii biiroo keessa jettee osoo hojjetaa jirtu mee akkamitti si biratti ol deebi'ee si hojjetaa oolu. Baxiraanummaa sana keessatti quufa isaa bara kan inni godhatu. Tujjaara akkasii takka harka hin beeku tujjaarri kabajaa namaa qaba. Amaluma isaa dabarsa. Biraa gizee hunda afaan kana namas ni ja'a ni ba. Gamana darbataa. Ajaa'iba. Maal jedhani egaa akka feete waan san gartee. Yoo nama kanaa kanaa hojii maal jentaa? Amaluma isaa kun Maali amalli kana badaadha amala badaa akkana agarre takka. Dhugaa namni beekte wal adda beekte akkuma fuulli akka addaanatti haala namatti garagara. Warra too respect waan jedhani takka jira kabajaa namaa qabaachuu qabdaa biratti. Sila akkas ture. Innis firaashuma tokko irra bulee kaa. Duuba Kaanis firaashuma tokko irra rafee kaa uffatu tokko uffata waan inni nama jaalatu tokko hin jirtu. Waan inni isa akkasitti arraktarra godhee akkasitti babaxiraasee iyyisiisu maaltu jira. Amma haadhi isiti waan dheengadde san garte amma sanaaf hin noofa hayyaa maal taate. Nu irraanfachiisee bara. Dhimma dhimma keenya nu irraanfachiisee bara. Mee isa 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 waraqaa Waraqaan ni jirtu as borsaa as jirtu. akkasii Egaa baasi mataa ni waraqaa fuunee itti Inni geessina. isin itti mucaa Mucaa ganda keenyaa sani jiraan. Sanuma akka inni mucaan fuudheeti isin geessa. akkasii Booda isin waraqaa dubbistee deebisaa irraa eegannaa. irraa eegan kan olii biraa jiru akkana boo Bakka uffata biraa jijjiirama kaanee waraqaa mucaa kan jira. kanuma inni deeman dhiisi nama kana gubbaan ofirra baasa. Maal gubbaa firraa baase maal kun? Ee firraa fa'i gubbaa kana deemta. Akkami gaa waraqaan kuni ni baqisna Waraqaan sun jirti. akkasii Fuudhee waraqaan fuudhee shafaatu. Kunoo waraqaan bara sun gubbaa jirti. Yaa bona harki bara wadan dee'atti nan kan nu badheen gaddaan sitti meemas. Mucaa kan dina mucaa kan dina mucaa Akkasii keessaa. mucaa akka malaalee malee baranna. Ona beektaa mana kiyya. Inni faa kaan omere Foon nu adiin. deemu. Oo, dalagaa dhaabdan dhugaa wallaahi. Bar maallaqa baaseetiin bar isan daleessisa. Maal taatan? Way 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 way. Ifis waa kafallee gaa waan hin dandeenyu. Ha? Yoo akkana hin taane dalagaa ofirraa dhiisuutu isaaniif irra wayya. Haala kanaan gaa waa akkanatti waa wajji deemuu hin dandeenyu. Yoo hin dalaganne isan nama dalagatu nutti yaammadhan. Nagaatti. Awwa likkitti arga kaa. Hai. Har'aan tana guyyaan guyyuma akkamiiti isa? Maali laalas as laali? Maali? Maal hoggaa dalagan? Kaas godhanii miila kaasina waan jaal. Ispoonjiin buukii nama baafattee irraan. Likki xaraga kaawa. Ayyee likki xaraga. Siifin kafalaa bar bilaash ta'e. Kophee sirriitti xaraguun beektu. Maali ni raasii kannaa miti. Deem boru fudhata. Arra yaadarraa oomala. Maqbuul irra. Taa'ee bakka namatti geessa ta'e. Deemtee namatti geessa waan geessisu ta'e. Naa geessa ta'e. Wanti keessa waraqaa. Amma mucaa Ismaa'in harkee waraqaa kanatti kanna. Ismaa'in xaaxaa dila kana naqee akka nama jiinaatti waraqaa naa sirraatti kana naa sirraatti kana. Mee mucaa isaan harka. Nama keetiin barbaadamee rabbii jira. Fayyaadha. Wanti barbaadan deemu jira. Hajaa xiqqoo takkaaf si barbaanne mucaa xiqqoo mucaa ganda sana sana beektaami. Ishii sana takka waraqaa nu keessatti barbaanne. Akkami manni jirti silaa zaatan. Ni jirti hin baatu. Baatumi fardiidhaaf barbaanne fardii gisee siin jiru gaalaa dubbii jajjabduudha dubbii harkaa nu qaba. Abbaa qabeenyaa tokko jira ati ati ee dubbiin ati akkasi waan akkasiiti. Amma kottu waraqaa tana itti geessita. Waraqaa tana itti geessiteeti eenyu si kennee tan beektaa? Waan inni asirra barraa'ee jira dubbiste namatti kan yoo si gaafattes asuma gubbaa dubbiseetta. Tole kanaafuu waraqaa tana itti kennita. Amma ulaa dura dhaabbadhee si eega. Haa? Obboleettii tiyya barumsuma kana jabaadhu mee mee isa obboleeyyan kiyya kas dura dabalillee hin beeytee akkanumatti kaanis barumsa kara muree taanis hunuu heerumtee akkana taate haala irra jirtu sun hunda ni beeytaami barumsa kanarra jabaadhu ni siin gargaara namni barate waa hedduu arkaa atis intala dubraa takka fuuldura waa hedduu si mudata tanaafuu barumsa kanarra jabaattee fiinxaan bahuu qabdaan siin ja'a barumsa kanarra jabaadhu. Barumsa kanarratti jabaannaan waan barbaadde na gaafadhu waa hunda naa sii taha Kanaafuu dogongortee yeroo hiree ta'e hin balleessin, namaan sobamtee carraa kee karatti hin murin, barumsa kee karatti hin dhaabin. Waan ati barbaadde hundaa'u naas sii guuta, naas sii taha. Waan feete na gaafadhu. Barumsuma irra jabaadhu ati garuu immoo. Akka haala yeroo. Mee amma asuma irratti anis karaa masgiida kun deemaa isaanii jira. Atis salaatiitti du'aa godhi anis mee karaa masgiidaa dhaqeen salaatee dhufa. Obboleettii tiyya. Wanni obboleessi kiyya naan je'e dhugaadha wallaahi. Barumsa kanatti jabaachuun qaba. Wanni nuti sirfiidha barumsa kanatti yoon jabaadhe waan waan hundaa bikkan hin ga'a. Keetiin amma salaatee Ready? Akkam? Fayyaan jira. Maal inni bartani? Isin agarre. Asii bar namni hin argine. Eenyu erge? Asii bar tujjaartii saahiba tujjaartii ollaa isinidha kanaatti na Maal siin jee? Waraqaa kanatti geessinaa jee. Ni. Bakka galatoomii haa? Ayyee. Ciao. Maaltu naa dhufe? Adeemtu. As baanii. Maal goota? Waraqaa takka. Eenyu si kan? Kam inni mee? Innoo isaas ta'an. Isa kana moo? Ee. Ayyaa. Oo maalti kan itti mucaatti? Eenyutti? Mucaatti? Mucaa kan? Mucaa kana hoo? Hammee? Kunoo kana. Awwaala katti kanneen Kanatti hoo mucaa kanatti hoo? yoo minta kanneen? Amma nama hoo? Akka jirti gata kanaan dabartee hin beektu. Eenyummaa kun muka addaa kun. Kami waraqaas kan kun. Kami naa hime. An takkaa dhiirti ganda kana takkaa dabartee hin beektu. Tokko natti hin kanneen. Si kannanii jiranii mucaan natti hime. Tokko natti hin kanneen. Si kannanii jiran kan kanaafis hin dadhaa. Salaateetiin taa'u jira obboleessa. Waraqaa si kannan san fiduu baattee hanga galgalatti amma xiqqishoo dhaabbadhee karaa dalagaatiin deema. Waraqaa san baasuu baattee naaf teessee haftee adda dubbatte. Waraqaan hin jirtu waraqaan. Waraqaa si kannanii jiran baasuu qabda baasuu qabda. Wallaahi waraqaan akkanaan hin jirtu obboleessa kiyya. Si kannanii jiran mucaan dhibbaa dhibbatti natti himee jira. Kanaafuu waraqaa san baasuu qabda hanga galgalatti. Hanga Masa maal hafnu obboleessa wallaahi. Wahii yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbi nu baasee mee. Maaltu waraqaa namaatiin geessu nu geemeen? Waraqaan geessitti tuumamee keerra waan hin beeknetti. Rabbi nu baasee yaa. Rabbi nu baasee. Yaaboo yaaboo. Wayii wayii natti hafte. Geessitee? Maaliin geessa buleessu? Dhukkeen irraa kaatee ulaa warra biyyuu tumameetiin dhufe. Dhukkee maalii dhukkee maalii kaase? Aboo akkaan jiru nan gartu. Maal maal taate? Tokko warra biyyuu turu dhaqamee maal mijoo kan tijjee boksiidhaan. Akkam inni kun? Aboo dhiisee wayii natti hafeemi. Haminni? Uufeetiin dhufe. Qalbii haarasaa aboo dhagee kottu. Ulee uufeetiin dhufe siin jedhe. Eenyu ni haa? Abbaan siin beekan. Hoonni garsiifati maal taate? Maal si garsiisa? Diraa qabna libii isa godhee si garsiisa. Ammaan tanaa isa isa galcha. Aboo dhiisee. Hoon nukaasi hoo? Kan nukaasi? Maal maal? Hay. Nukaasi? Maali? Maal? Nin qayyalchaa? Maal? Taay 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 mee taay mee dubbii akkasii taay. Maaliin taa'uu eeguu jechuun? Taay dura dhaabbadhu haa. Haminni haa lafa natti haa. Meeshaa lafa haa lafa haa. Haa meeshaa lafa. Natti hin deebiin natti hin deebiin natti hin. Dhaabbu siin jee. Dhaabbu ni sheerota. Gurbaan kun gurbaa soddaati. Gurbaa soddaati michoo ati jaalatu obboleessisiiti bara. Hay kanaatti meeshaa baasteeti. Hay Haya. halaa kan guutee akkaata. Tuwaama jiru duraanuu. Mee dhiisee rabbi nu baaseera. Laal waraqaan geessee jirti michoo bira. Mucaa akka inni mucaan itti geesse. Anumaa deebisaan irraa eege jee ulaa dura taa'u jiru. Kunoo obboleessi maan dhufin. Obboleessi biyyoo? Obboleessi biyyoo maan dhufin. Yaa obboleessi eega achii habalaan na kaase dirqi tarabbitti na harkaa bee. Silaara gaddaa adamitti qayyalchi ture. Obboleessi biyyoo ta'e malee. Silaa nama biraa ta'e akkasa haa. Maal ta'e nama biraa? Bar karaa harkaan jijjiigaa dhufe. Xayyaarri nu akkasitti hin deemu obboleessi. Xayyaarri nu akkasitti hin deemu. Bakka anis Rabbi nu baase. Rabbi nu baase. Ati amma deebisu barraa eeggadhu. Haas. Nama booda keessaa takka hin argina booda. Hangaan hin du'u yaa'ii Yaalii godhe. ni argamta. Hangaan hin du'u ni argamta yaa'ii butisii. Eh? Hangaan hin du'u yaa'ii Yaalii godhi itti du'i sana. Biyyoo bareedu sana silaati kana hojjetta. Irratti duutee Atummaan itti du'i. Obboleessa haala itti du'i naan jettee fi jiraachuu barbaadde itti du'i atummaan. Itti sifatte numa jiruudha bara. Gaaffii bareedaa na gaafate.